Zabanul aakhir jirra, qiyaamaan dhihaateen galtu, mallattoo qiyaamaadhaatu gaafa dachiin girgirooytu qophaa'uuf irraa jabaadhu, azaaba rabbiin obsitu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, dureessa siiniin duroomaa, yaa makhaaliqa waannaan yoomiin makhluuqa hajamaa, na dhiheeysi yaa Rabbii koo tanaafiin hogguu siyaamaa. Milkii dhugaatu Zabanul aakhir jirra, qiyaamaan dhihaateen galtu, mallattoo qiyaamaadhaatu gaafa dachiin girgirooytu qophaa'uuf irraa jabaadhu, azaaba rabbiin obsitu. Alhamdulillahi, tola rabbii jaba, waan khallaqe mara isa quba qaba, wamanni naa kenne halan qaba, miskiina wallaala arganne ergamaa jaala. Bismillah, bismillah dha bakka bismillah, wanti biraa hin dandeenyu nuyi. Bismillah, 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 bismillah. Hin mo'attan, tana Oromoon mo'attan, mo'attan, mo'attan. Bismillah, bismillah, bismillah. Jabaadhaa ilmaan Oromoo, jabaadhaa. Saree moo. Galatoomaa, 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 ulfaadhaa, ulfaadhaa, hundi keessanuu galatoomaa, galatoomaa. Kottu, galatoomaa, naa bani amma. Umar, Umar, galatoom, galatoom, Umar, galatoom. Galatoomaa, galatoomaa, hundi keessan ulfaadhaa, galatoomaa. Galatoomaa. Akkasi isin beeka Yasmin tokko. Bulloo, bulloo, sagalee xiqqoo. Lataa, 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 welcome, galatoomi qaalii, galatoom Lataa. Ayir guys. Galatoomi, galatoom Umar kiyya, tokkummaa king, galatoom. Riqichoo, galatoom. Sagalee ammatti kaaseera. Ulfaadhaa, galatooma. Isin beeka Oromoo biyyaa, ulfaadhaa, galatooma, galatooma. Yeroo kamiyyuu mirgi kennaa. Ulfaadhaa Oromoo tiyyaa kabajamaa, galatoomaa, galatoomaa, galatoomaa. Oromoon moo malee moo'atamtee hin beektu, ulfaadha. ብጣዕሚ እየ ለመስግን፣ ይቐኒየለይ ኩልካትኩም። Bismillah, bismillah dha bakka bismillah, wanti biraa hin dandeenyu nuyi. Bismillah, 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 bismillah. Hin mo'attan, tana Oromoon mo'attan, mo'attan. Bismillah, bismillah, bismillah. Jabaadhaa ilmaan Oromoo, jabaadhaa. Saree moo. Barbaada akka nama dhuunfaa tokkootitti jechuudha. Galatoomaa, ulfaadhu, galatooma. Kanaa ol cimtee akka tufuuf abdiin qabna. Jajjabaadhu, sojjiin jirra. Inshaallah. Hayyee, fayyaa naa ta'e. Sabboontuu, baga gammadde, baga gammanne. Baga wajjinuu gammanne. Hayyee ulfaadhu qaalii. Inshallah. Jabduu Oromoo Rabbi si haa Baga godhu. Qaroo wajjumaan Rabbi si haa gammanne godhu. sabbu. Baga gammadde. Yasmii aadaa waliin argine. Yaasmin usii taa'e ati. Carraa nama. Agar irra deebi'ee nu jecha eenyummaatti namoonni jedhaanii. Oo aadaa akkasii akkas taanaan ayyee. Ayyee. Akkasitti jabaadhu jabaadhu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee ulfaadhu. Waalaikum Wa'alaikum salaam salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakaatu. wabarakatuh. Galatooma obboleessa Sabboontuu kiyya. teenne qaalii baga gammaddee Baga baga wajjinuu irra gammanne. aantes. Baga wajjinuu gammanne. Akkasii wallahi isanuu sin jechuu danda'a ijoollee wayitii na bira jira. Ayyee Akkasii ulfaadhu mabruuk qaalii kiyya mabruuk wallahi. galatooma. Maal jedhan jedhan Ani mabruuka si jedhan madi baaduu. maal jedhan ayyee bareeddu. Bakka yoo akkas naan jedhan isin jedhaan hin beeku. Mabruuk kennee anti mabruuk kennaa amma maal jedhu deebifne. Alfa mabruuk Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alfa mabruuk. Wa'alaikum Waalaikum salaam salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Yaasin Dura dursee sabboontu baga gammadde siin jedha. baga wajjinuu gammannee. Nu boonsiteerta bakka goolabbii bara kanaa siin akkuma jenne ta'ee maashaallaa baay'ee si gammadee jira. Galatooma galatooma. Akkuma sani ka itti aanu ka sabboonaatiin si'a sabboonaanis ka warra jala jirtan dhagaa ati gaafa Januwaarii 7tiin qabaa mire. Kanaaf Yaa torbatti. Ummanni asumaan beeksisa godhaa fi ummanni Oromoo as jirtan yeroo kam caalatti ka Januwaarii 7llee Oromoon jalqabaa. Sun immootu lammii biraati miti Sumaalee wajjin qaba. Kanaaf Sumaalee ummanni yaa. Oromoo as jirtan nu boonsa akkuma kanatti sabboonaa fi sabboontuun illee gaa warroota tiktookii kana jajjabeessuudhaan kennaadhaan waan hundaan ka bira dhaabbataa turanii harki keessan kaa akkanumaa isinii deebisa ummanni Oromoo galata keessaniif sabboontuuti akkasittu kuuwwan immoo warra jala isiniif hunduuyyuu baga moosiftanii baga gammaddan isiniif jedha. Baga wajjinuu gammannee guutuun ol warri nu dide jettanii Yaasmin naa kennaartaa goota Giftara jabduu tana ayyaan qabadha. galatooma. Usi gadi. Ayyee bakka ani isinin jalaan Ayyee bu'aa carraa nama biraatiif kennu. abdii sanyii jawaar. Salaam Ayyee alaikum. ulfaadhu qaalii koo. Waalaikum Wa'alaikum salaam salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sabbu namni yoo ergate jiraate Awurooppaa kenne chaansii kenne bira. Akkam Jiraate jirtan nagaa nama sabboontu digdamii jirta? lama nama 22 ergateera. Nagaa akkam. Bismillah tokko tokkoon galchi malee hin ta'u. Jirra. Baga gammaddee baga irra aante. Baga wajjinuu gammanne. Baga waluma siif mala siif mala malee irra aanuun siif mala. Waalaikum Wa'alaikum salaam salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Ijoolleen Thank you barataa Fozii. Yaa dhugaa rabbii baay'ee baay'ee gammannee galatoomii ulfaadhuu nu boonsite. Shamara keechaa seenaa daladdee jirti jabduun teenya. Galatooma Oromoo keenya isinillee. Jetteeree beekatu. Shamaraan goolamnee jira bara 2002. So, 2002 hin jenne 22 si wayyu. 2002 keessa jira. Thank you. Wayyeessan. Sabbu waan dubbiin harkaa tanii duraan hadhabbee kuni. Boruu Yaa nagaan ayyee taaturnaa. Sabaa fi kan mabruuk jedhu. Afaan Oromoo namni jedhu kun dubbateera. Assalaamu alaikum jedhi yeroo tokko. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Waalaikum salaam salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Iftu sagalee qaqqabdi qo. Sabboontuu qaalii sanyii namaa akkamii baga gammadde qaalii. Baga wajjinuu gammanne. Waanuma siin malu. Sirraa bu'aa. Galatoomii. Gammannee jirra akka ajaa'ibaatti si gammannee Baga gammaddani baga wajjinuu mataa gammanne. galaalchiste. Akkas wayyaa. Waa Sabboontu hundaanuu Assalamu ra'aa alaikum qaba. warahmatullahi wabarakatuhu. Warri jala Waalaikum jirtan marti salaam keessanuu warahmatullahi Oromoo koo baga gammaddanii kuni gammachuu isii qofaatii miti Hedduu barumsa hedduu Galatooma. gammachuu isii qofaatii miti Hedduu gammachuu barumsa uummata taate. Oromooti osoo isiin mataa gadi Gammachuu qabatte Oromoo hundaati. Osoo isiin har'a mataa gadi qabaatee guutuun keenya mataa gadi qabannaa turre. Dhugaa hedduu Bilii galatoomaa dhufuu ulfaadhaa habibti. isiniin jedha bakka hundattuu wal bira dhaabbachuun sabboontuun haadha Oromooti waan taateef haadha Oromooti haadha teenna. Hundi keenyayyuu gammaduu qabna akka yeroo saniiti gammadaatumaan jirra asii baanullee mana biraallee deemnu gammadaatumaan jirra hedduu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Oromoo koo nu boonsitanii ulfaadhaa isiniin jedha waan biraa waan ani isiniin jedhu hin qabu. Ayyee ulfaadhu obboleessa kiyya qaalii. Xinnoon dhufte. Akkasi sabboontu teenna Eebbifame jechuudha. Namni fakkeenya gariin waa hedduu qubayyuu hin qabu. taate tapha bichaa odoo hin ta'in yeroo taphattee xumurte kanayyuu waan gaarii argisiiste amala qabeessa argisiiste amala makee mul'iste maashaallah tabaarakallaa nutti tolte akka ajaa'ibaan nutti tolte. Galatooma. Kana sagalee qaqqabu. Subhaanallah. Namni sirraa fakkii hedduu barataa beekta. Sabboontuu dhiisii dhugaa har'a maaliif Haa beekta taphatanii godha gammachuun haa taphatanii namni isaanii akka keetti kun haa otoo taphatanii gammachuun isaanii waan nu jeequ hin qabu yeruma san illee Na bira taa'anii laayivii makiyya caqasan sagalee ol fuudhanii. Yeruma san iyyuu laal bar fuula kan kee kaameraan fuula kan keetii yeroo san iyyuu fuula kan keetiin garam laalaa turte beektaati fuulaan jara laalaa turte kaameraa laalaa turte ani itti maaliif si godhan jedhaa ture aaraa ture dhugaa yeroo san maaliif qalbiin kan kee yeroo sanaati jechuun fuula iskiriina kan keetii irra turuu qaba malee jara laalaa turte garuu ammoo ijoolleen Oromoo qaqqaaliiwwan gaggaariiwwan hedduu galanni isaanii bakka hundattuu nama biraan dhaabanne warri akka maakii namoota hedduu jira maqaa isaanii yaamuu hin dandeenyu. Ammayyuu yeroo baanu kana dhugaa ani liivii irra bahe waan kan kee haasofnee baane toondaa maalii kana fa'aa wajjin haasofnee baane Oromtittiin har'a nu boonsitee jirti nu gammachiistee jirti osoo har'a gammaduu baane sila baay'ee har'a jennee turre. Innillee ani osoo natti hin ta'etti ani amma fakkeenya yeroo san biyya keessa jira. Ani naa darbuu didee tiiktookas jadiida naa darbuu didee na dhaabee ofirra na dhaabee maal naan jedhee ture. Hundaafuu galatoomaa ulfaadhaa namni yeroo isin hin jirrellee isin waan keessan hin dubbata. Galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha carraa nama biraatiif dabarsi maaliif wal dhaabuun hin ta'u waan ta'eef namni yeroo dubbata akkas. Galata irraa hafini hayyee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa sabboontu baga gammaddee baga Kaameraa wajjin isinii gammannee. Dhugaa waan baay'ee nama gammachiisu akkati immoo hattu sila dursinee suma beekna turre garuu waan dhuunfaa tokko kan siin jedhu fedhu sabboontu taaptaappii jedhan kana godhi jedhanii dirqama sii godhuu qaba jedhee iskiriinii bilbila kiyyaa humnaan dhahee iskiriiniin caphee aayifoonii moo maali wanni jedhan kunini kanaafuu amma iPhone hin cabu Samsungidha. Samsung isii bitaaf. An bilbila hin beeku waan an harkaa qabuyyuu an qaldhoo takka garuu oma maraafuun cabxee Nokia wayitaati ayyee. Madooshaan dhoofte moo? No, harka kiyyatti humnaan dhahe. Kanaafuu iPhone maali amma Ispoortii haaraa dhufte tana dalagdaa? iPhone 13 moo maali jedhan tana 13 moo hin beeku amma dhufe kana hin beeku. Yoo 14 illee hin dhufe haaraa kana yaa haaraa kana. Isima siyaa bituuf moo ishiidha ta cabdeyyuu? Tama cabxe deebistee na bittaa ka. Maal jechuu ayyoo akkas taate iPhone 13 narraa cabe ayyee. Yaa akkas jedhe ayyee. Oo 14 iyyuu dhufeera dhiis bakka. Daqiiqaa 14 dhufee jettee dhiista. Yaa iskiriinii qofa bittee naan ergin malee iskiriinii cabe Uu jette. jettan dhiiroo. Iskiriinii Abdii maa uu garuu miira keessa gammachuudha miira keessa seentee yoo cabsite malee taaptaappiin hin cabsu. Miira kee Maali? isi garuu Taphat ture namni hin dhagahin taphat ture dhiiroo. Isi garuu iskiriiniin maaliif qabe anna biratti iskiriiniin baay'ee qabe. Konneeshinii Wanni hundi na dabre yoo isiniin jedhe hin beeku. Silkiin kan keessirra hin jiru hanga ammaa jechuun. Amma doon ta'ini yeroo san baana. No, niitworkii keeti malee yeroo san isiin hin Amma illee yeroo san illee furnumaan turte ishiin. Oo. Ayyee bakka nama galchaa Yaa akkasii nama galchi. Raamboone Akkasii nama galchi baga wajjin gammannee sabboontuu kenna nagaa. Seenaa. Wayye, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Jirti moo amma dhufte? Wallahi. Deemaa miira. No, eega ati geemii fixee kunoo namni marri baga gammadde siin jedha. Mastarii amma eenyu isiin sheernarra goote yoo gaseenu fixee laastii irra jirta. Nama guestii seensaa turtee namni si eebbisaa ture erga dheelee is too much guestii yeroo saniin baay'ate achi hojiirra ture bahee. Congratulations, baga. Galatoomi, galatoomi. Hayi uummata Oromoo, wallaahi billaahi. Inni yoomiyyuu nama saalfachiisa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu. Jirra, jirtu. Jira darbe. Anillee walleenca takka qabadhee dhufee barna harkaa baate beekama. As fida akka ammallee way fagoo jirtanii. Hin badeessi jalaa bosona deebee. Dhangala'aa keessa kun jira qoe. Gaduma tuqee ammallee bakkuma jiru sanarraa. Gaduma Jasmiin tuqee namoota dhufa. xiqqoo kennattee akkana akkana itti beektaa. Ta'ee akkana gogoota. Guguddoo kennatte Yasmiin maqaan balleessin. Baay'ee seenaa. Maqaan hin balleessin. Yeah, sure. Nama galche bakka ishii. Congrats. Maraafuu baga gammaddee. Suutanatti siqe maqaa isaa sinatti hime. Na baruu barbaannaa maqaan koo Ibliisii, maqaan koo kan biraa abbaa gammachiisi. Fata jechuun feenaan bakka deemtu dhiisi. Lakkin dhiisu jedhee nanuu mana rabbii jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii. Ibliisis naan jedhee atuu dargaggeessa takka fataa jettee to'achuu dandeessa. Fata jechuun feenaan saahiba koo ta'ii salaata kee dhiisi wajji deemnaa ka'ii. Zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii natu harkaa qaba kan hundaatu amrii. Yeroo gabaabdutti haala si mijeessa baasii tokko malee anatu si geessa. Abshiir saahiba koo jechuun na jabeessa.